Bitiif. Surprise goona qoy. Anaaf geessaaf bakka surprise goona. Maali, jaalalleedha moo maazarii? Maazariin nagatanii deeman. Hin qabu waan. Okay, dhifama, dhifama, viidiyoo kan kee tokko arkee ture, sorry. Dhifama, hedduu dhifama. Nama biraati. Bakka Jaalallee miti, lakki, nama guddaa. Rakkoon hin jiru gaa bakka. Ati warri biyyi kan kee Adaamaadhaasa? Ollama keeti. Barnoota illee ni nagattee na gaafateetu machumaan dhiiste qaamaan naqeen kaamaraan mana barnootaa tokkoffaadhaa bar Adaamaa keessaa. Naqeera. An akkanumatti si fadhaa qoy, maaliif isa asli akkanumatti jinniin xiyya si feeti. Hayyee, hayyee. Ollaadhaa bara mana keessan fa'aa ijoolleen hin beekan, ati hin beektu, mana hin beekan. Silaa asitti ollaa taane. Isaan kiyya barsi beeka. Wallaahi. Wallaahi. Dhiisi, baguma asitti ollaan teeni, asitti silaa ollaa taane rakkoo uumama. Ee. Haati seenaa naqee qabdi gaa. Haati seenaa fayyaa qabdi wallah, maasha Allah. Ammuma qaraatii dhufaa jirti. Xaaxaan qabdu siin qaraatee dhufti. Quraana qaraati? Du'aa hin ufaa gootu gaa bakka. Jaartii ofirraa qaraatee taphattasa yoo kalama kanatti illee haarte, namni ayaa rabbi beeku kun waan garagaraa, waan akka zayitii jaarsatti naquu, waan akka kororoksii dhuguu kanatti, waan akka fooqirraa darbuu kanatti fiigu, namni sodaa rabbi qabu kanaaf qaraatiif na bar. Wallahi haa qaraatu mallee, likki qaraasisi, lachuutu qaraasisi, takka qofaa miti. Garuu yoo jaahila taate takka jaarsa ajjeefti, takka of ajjeefti, rakkoo beektaa? Rakkoo, wallahi jaalalti sun rakkoodha. Kanaaf qaraatiif na ofirraa. Ati lachuutu qaraasistee jirta bakka akkan akkatti ilaalu kanaan. Eenyu wajjin barcaa waa jirtare? Hin beektu, ijoollee Arsiiti. Hiriyoota keetii? Miilirra boone sodaatan, ijoollee dhiiraati. Saayiboonni kiyya Arsii, ijoollee Baalee malee hin qabu bara. Maasha Allah, bakka asitti haa tolu. Mirkaana gaariitti haa ta'u lubbu. Mataa jedhe. Bakka gaaf tokko somaajeetiin Kaayiroo san dhufaa. Wajji mirkaannaa. Kaayiroo try godhi kaa. Eegaa sumaa jecha dhufa gaa, sumaa jecha dhufeetiin wajji mirkaannaa. Ani irreecha irratti dhufuu yookiin Kootu, hayaati dhufnaan nuti airportii dhaabbannee si taqabballaa miiboo. Wallaahi. Mee wallahi kootu, mee asli takka fataa ittiin ol deebita. Osoo an dhufe airportii hin dhuftanii? Wallahi hin dhufnee, haye. Nuti si jaalannaa bar, wallahi saayiboonni kiyya dhalaanuu meeqaatamtu si jaalata. Airportii dhaabbannee si taqabballaa mi? Badaa ka eegalu. An nama TikTokerra keessaa namni natti tolu suma qofa wallahi. Abiitti. Das na itti akka Oromootti gaa. Si galee? Muuree. Samaarreen beeku an. Jara namoonni commentii maal jettan galuu? Eegali siin jaa jiranii bar. Akkam jettan jara keenya, takka naafi asliin walii ciliqfannee taqabballee jimaa itti fidnee qamaanee du'aayii goonee karaa Kaayiroo gaggeessina. Kun eegali siin jaa jiran la. Kaayiroo keessaa baanaan Kaayirootti hin deemu, lakki. Eegalii jiru jiran. Kaayiroo takka keessaa baanaan biyyatti deebi'anii miti bar. Ay, warri noojoo kun maali aaratti qabdammoo akkamiin wardaa bira dhaqaadha? No, warri noo jedhu kun warra akkamii beektaa? Warra gisee allaa'ibni seenu daa'ima isaanii silkii banee jala qabatu, daa'imman isaanii ashaangullitti ilaaltee itti bohan. Ee, kootu siin joo jiran, wallahi namni baay'een takka kootu siin jaa jiran biyya. Kootuuti. Amma reeduun hordoftoonni Mee deemuu hin dandeessu? Jaarsaaf jaartiin na hordofaa beektaa? Singiliin akkas maraame. Yeroo allaa'ibni dhufu silkii bananii iPadii kana daa'imatti kennan. Daa'imni maali kun jaldeessa akkana gurraachessu jetteetuma kan guutuullee kolfiti. Wallaahi ajaa'ibaati kan. Laa wallaahi hayi. Ummaan tiyya si fakkaattii bar namni gurraachi bareedaadha. Ee wallaahi. Yaa namni gurraachi bareedaadha namaan aan dhiira diimaan jaalladha. Kuma galte jedhan nuti duraan dhibbumaan faa mirqaanna. Hayi waa hundaati dhufnaan naa danda'ami waan takka hin baastu. Kiiboordii osoo hin seenin mallattoo xiyyaa akkana san tuqxu. Kiiboordii asirratti save osoo hin Bakka godhin eegala. duuba deebi. Ati dhufnaan barcaan narra, laaqanni narra, faxarri narra, hiraanni narra waan takka hin baastu ati. Ati dhufuma qofa asirraa eegamu. Warra Arabummaa jedhee amma Dubaay illee ijoolleen kootu Duuba deebi. waan sababadhee deemuudhaaf kitaabaan qabu, muuziqaan qabu, nashiidaan qabu, yaa wayiin hin dhaabne uma sababadhee Dubaay dhaquudhaaf. Amma Itoophiyaa matana hin gala wayii erga biyyaa bahee waggaa 18. Maaluma abbaa biyyaa sababadhee gala harka duwwaa akkamitti gala kanuma na dhibee bara. Rakkoon xiyya kana mee akka obboleettii xiyya jaaladhu tokkotti mala naa dha'ibannaati. Deem. Waan sababadhee Harka Deem. duwwaa harka Achuma duwwaa gisee achuma. jettu akkami naan galle gaa amma akka nama tokkotti immoo waan feeteen gaa si bira dhaabbanna ree. Xiyyaan ati Yoo tuqxu si galee gargaarummaa illee kan taate gaa. Laa gargaarsan barbaadu. Duuba jechuun akkami naaf hin galle gaa jaartii ni qabda ilmoo ni qabda akka nama si dinqisiifannu takkatti immoo yoo dhuftee nuti si taqabballee si wajjin footoo kaanee si wajjin ooluu hundas nu ja'a akka nama si dinqisiifannu tokkotti. Amma makiinaan qabu miilaan Itoophiyaa keessa deema yoo gale. Sii binna gaa makiinaa. Oofuun beeku kaa osoo naa bitanillee. Bakka an shufeeran taate raddaatii taate gaa. Namni akkanaa rakkataan hin jira garuu addunyaa kana. Makiinaa oofuun beeku. Wallaahi ni kijibdaa sirrii makiinaa oofuun beeku ittaasa. Akkamitti makiinaa oofuun beekne? Maal beekaa? Akkam makiinaa oofuun beekne? Hin beeku. Ani baadiyyaadhaa bara hoolota eegaa guddadhe lubbu. Ni kijibda. Mee wallaahi billaahi jimee kanii makiinaa dhalaan ooftu moo? Dhalaan hin ooftiisin. Hayi makiinaa nuuni hin oofaami? Wallaahi. Wallaahi makiinaa jechuun qallaadhaa bara kamii oofuu hin dandeenyeeti. Jalaan qullaa jiraa jira. Konkaan maal qullaa akkamitti? Qullaa jalaan ta'e afarsoo na se'a. Hin teenye maa kattaa labbatti. Jalaan qullaa jira. Kaachu Martoo 16 baay'atee tuqe baadiyyaa. jirta. Martoo mucaan si erganaan jedhee naan ergine ani nama surree fuudhaa qaba jira. Bismillah. Isin ummata maal yaaddansa? Gisuma takka Jalaan qullaa ta'a. Daawwannoo sun martoo 50,000 kana si erganaan jedhee ka Sumaaleen gizee cidhaa fa'aa godhattu ka eenyu maqaan isaa mucaa fooloo miliyoona 8 wayi qabu kana. Falmata. Falmataa Abdoosh. Diinaal guyyuu tokko Si erganaan jedhee karaa naa erguu wallaalee dheengadda gaafa Affaar irraa Itoophiyaa dhufe. Si ergalleedha mucaan sun hedduu nama gaariidha. Mucaan saahiba bar. Oromoo keessaa jalqaba anaan wal barate bar. Akkas naan jee fooloo asuma naafeetii walirraa hin qabne malee naafi hundi asliidhaan wal beekanaan jee guyyaa tokko wal jidhufne. Jalqaba anarraa ana Oromoo keessaa anaan inni awwaala barate ana. Ani faranjiidha jeetiin deebisuu didee fi gizee walitti faranjiin miliyoona 8 qabdu tun ta'a akkami jee hogguu haasofne afaan Oromooti sanuu ijoollee baddeessaati. Warra Asabooti moo warra Mi'eessooti dhalootaan. Nama gaarii nama gaarii. Maa wannoo marxoon karama wallaale malee leenca hunda naa kennaa bar. Akkas jee. Itoophiyaa taa'ee sanuu xarafa taa'ee namni leencisii kennu marxoo amma biyya galee. Egaa ati biyya galiitii qoottu bakka makiinaan ni jirti. Makiinaan teenyuma sii kanninaa. Akkan dheerinne achi jala seenaa. Amma tanamaa yoo amma fakkeenya isin naa kennitan oofuun beeku. Si barsiisna akkamitti ati makiinaa oofuun beekne sun kijibdaa wallaahi. Kanaa bar. Dabaluu beekte ol deebitee. Akkami makiinaa oofuun baratin ati agarraa maal oofuu jirta? An jaarti miti oofu. Amantii. Hidhatti makiinaa oofuu sirra ture bar. Arsiidhaa misilaa Arsii weegattee siinuma oofti. Makiinaa oofuun sirra ture. Makiinaa Garuu oofuun. Maali yoo dhufe makiinaa osoo oofuyyuu beeke oofuun nan barbaachisu, keessummaa adnaaqii baay'ee qaba. Gabbiinaa taa'ee hawaasa namni odoo jiru harka akkana godhuu qaba malee gana marii akkana godhuu. Eegaa marii oofuun qabdu gaatanan siin jaabar. Yaaduu qabu waan akkana Taatuu feemasi. qabdu laal har'a ogguunaa wajjin deemte boru kan biraa iftaan kan biraa ijoolleen Oromoo si dura duuti. Makiinaa osoo qabaattee iyyuu ati hin ooftu. Ati teessee. Ta'uu malee akkanatti jala tarra bakka shibeerummaa wallaallesan. Bashannanuu qabda addas naannoo. Adnaaqii baay'ee waan qabuuf ani maskootti keessan harka baasee akkana godhataa deemuu qaba. Akkasi akkana malee makiinaa ooftamoo biyya lallaaltamoo ta'u akkasni. Ati nuu siin oofa, ati numa teessa. Teesseetuma jimaa si finna, buna ni finna, mana Adaamaa Finfinnee Bakka Oromiyaa tana. Gaafa dhufe dura siin wal arginaa, eessa fa'a deema? Aan bakkuma ati feetee si geessa laa, bakka ati barbaadde. Eessa fa'a? Bakkuma ati feete dheena gaate, eessa faa dhaquu feeta? Finfinnee, amma Finfinnee siin geessa, Baale siin geessa. Waraabatti miira. Eessa dhaquu feeta? Arsii dheena gaate. Uummanni kun ganda kee namaa dagate hiree wayinatti arabada. Ni dheena gaa, Harargees ni dheena, Arsiis ni dheena, Jimma dheena. Ay, bakka hunda dhaquu qabna. Ati kootuutii biyya hunda hojii dheena. Jimma warra soddaati suuta dhumarra dhayina malee jarjarree takkaan hin dhayin. A'aa, dura ganda soddaa dheena malee, dura ganda soddaa dheeneet ganda soddaa qalbii irraa lafa keenyee yaana malee. Dura ganda soddaa dheena. Akkasoo yaare. Akkas wayya, dura hundee soddaan sodaadha jettee warra Oromoo. Salamumaaf jedhamtu. Nama gaaf biyya gale jalqaba eessa bakka takka hin beeku bar, waan tajaajilu warra wallaa. Bakka hunda nuti hiriira gallee si garsiisna gaa, dhalaan si jaalattu dilaa jira. Dhiirti akkasumas hedduu si dinqisiifannaa. Dura ganda soddaa dheenee ganda soddarraa Arsii dheena gaa. Arsiirraa Harargee dheena, ammas Harargee wayii beeytaa? Karaa tartiiba tokkotti deebifnee zoorraa olii galtuurraa amma gana Jimma dhaynee Harargee dhufnee Arsii dhaquu wal faala akkanatti karaan zooru hin jiru. Karaan akkanas zooru bakka Harargeetti zoora gaa. Harargee dheedee Harargeerraa Arsii dheedee Arsiirraa Jimma dheedee akkasitti zoora. Naannoo inni Harargeerraa kaa kan si shirsi godhu. Daarii dakanaatti ol eegallaa. Gadi eegaluu wayya moo gubbaa ol eegaluu wayya? Jaluma kanan mi'aa jalaa ol eegal. Hayyee. Wanni hundi garuma jalaa kanan mi'aa yaaba. Akkas yoo taate jalaa ol eegarra gaa, jalli karaa Harargeen tun amma jalarraa kaateet jalarraa ol dhufteet Adaamaa seentee Finfinnee seentee Arsii dheedhaan muree jalaa eegalla gaa. Ammaan Harargee Awdaa hin dhaquu fedha. Awwadaay taakka. Harargee keessaa Awdaa hin jaaladhaan. Awdaa hin dhaquu fedha. Awwadaay seenaa qabdi, anuu seenaa guddoon Awwadaay qaba, seenaan irraanfatamneen Awwadaay kanneenu seenaan dagatamne. Ciroon yoo dhaquu karaan keessa si baasa, rakkoo qabu. Keessa si baasa, Awwadaay irraa gisee qabdute Ciroon biyya kataa malee dhaqxa bara yoo dirda warraa kaate cirootti faxara nyaatta waan ta'e. Biyya hedduu dheeta malee, Awwadaay irraa gisee gabbuute Dangaggoo dheetaa, Calanqoo dheetaa, Dadar wanni dheetaa, Dadarilleen gadi biyya hedduu dheeta, Kaarramillee dheetaa, akkasitti Hirna dheetaa. Achiin Baddeessaa jedhan, kunoo Baddeessaa kootu jedhan, ammas Galamsoo hunda. Harargee. Hundarraa namni na beeka. Haa, eegaa namni nama biyya hundarraa si beeka. Kunoo amma Baddeessaa hojjan, Galamsoo si yaaman. Biyya hundarraa si beekan kaa'ee. Wanno bookeen Harargee lixaati moo Harargee bahaati? Bookeen Harargee lixaati. Bookeen illee dhaquu kana ijoollee hiriyoota kiyyaa gaafa daa'ima wajjin guddanne baay'ee jira. Hiriyoota baay'ee achii qabata gaafa nazaafaa biyya Arabaa kana dalaynu. Bookee illee ijoollee jajjabdu jira. Laa, warra miidiyaa irratti amma na beeku hin jiru, warra duraan gaaf miskiinummaa qansiraa waliin dalagaa ture. Yeah. Warra fooqeemu. Ee, warra miidiyaan fayyada. Dhalaadha moo dhiira? Dhiira dhalallee wal keessa, dhiiras taa'ima. Bakka asin keessa gaa bookee xiqqoo jira, bookee guddoo jira. Ee. Odaa Bultumiyoo ni beektaa? Ijoollee Odaa Bultumoo. Odaa Bultumii fi bookeen walumatti gadoodha. Odaa Bultum nageenyeeti. Ijoollee wajjin rakkoo dabarsine, ijoollee booketi, ammallee ijoollee baroodati. Baroodaa ee. Barooda. Ni dheeta gaachiin baroodaa odaa irraa gisee gad dhufte baroodaa ni dheeta. Baroodaa, Daangee, Qarsaa. Warri amma maqaa yaamu kun warra bari gaafa miskiina waggaa 10 dura, waggaa 11 dura waliin wannoo dalaguu turre Yaman kanatti, nazaafa mana hakimaa keessa. Ariifallee deemte lakkaati Yaman hunda teesse. Antara kulama barara deebi'ee bar. Baara irraa tara 12 waan takka hin taane. Waan ta'an. Wallahi ajaa'iba akkam. Taariba hunda deemtee achiin karaa ofirraa gad deebitee qabamtee Ijoollee karaa. Karaa taaribaa kana wajjin turre, amma ijoolleen booketiif ijoolleen barooda. Taariba inni irraanfannee jechoota gammatti. Hai, maali? Maqaan isaanii eenyu fi eenyu fa'aadha ree? Tokko mucaan Naajii Mustafaa jedhanii, warra booketi. Machaara. Machaara, bookee fi machaaraan garagaraa bara. Magaalaa guddoo isaaniitti dhiisi. Bookeen ganda. No, magaalaa isaaniitii miti, dhaggeeffadhu, magaalaan bookeedhaa baddeessaadha. Warri bookeedhaa baddeessaa dhaqee dhufee magaalaa dhaqa. Machaaraa jechuun fagoodha. Warra bookee Guddoon Harargee eessaatu magaalaa? Haa? Magaalaan guddoon Harargee lixaa. Baddeessaadha. Ciroogaa. Ciroo, cirootti aanee baddeessaadha. Bookeen tun magaalaa xiqqoo ganda keessatti. Bookeen tuni seenaa qabdi jedhanii magaalaa xiqqoodha. Hedduu guddoo miti, xiqqishoodha bakka. Baroodaa. Baroodaan wantiidha Harargee baatiin isaa baroodaan. Baroodaan hirna dabaranii akkasii dhaqan, baroodaa jechuun akkasii fakkaate. Awwadaa kanallee guyyaa tokko qarshii bitadhee tiriin mana warra ummaa Aliyyi Saabit bule dhaqee dubbisuu fedha. Awwadaa yoo deette bakka awwadaa deennaan jimaa awwadaa inni qamaataa warri awwadaa bashaashaa jimaa sitti. Ani gaafa biyya gale bakka gurguddaa amma tottole kana osoo hin dhayne, bakka gaafa miskiinaa itti rakkoo dabarse dhaqee ilaala dura malee koo akkasii miti. Eessa bakki itti rakkoo dabarsite biyya tami? Awwadaa guyyaa tokko rakkadhee bulee awwadaa hin dhaqa. Haa. Dire Dawaa qabri ijoollee kana, qabri ijoollee argitee? Ee, qabri ijoollee. Achi ijoollee naannoo sanillee hin ziyaara amma. Coon takka faa takka alfiraa dalaydeetiin daabboo naaf bitaa turte jira, hin badde, maqaa isii barbaadee. Jaalalleetiin isaanii wal. Waa malee akkanumatti daabboo siin binne si jaalatteetuma. Ee wallahi, biyya seenaa itti qaban kana inni irraanfatanii bara. Ammallee ijoollee caf. Abbaa hangiti abbaa. Baddeessaa yoo seenaa wajjin qabdu. Ee, ijoollee boortee, bookee miti, boortee jechuu kiyya. Bookee miti. Boortee. Boortee. Duraanumaa bookee miti gaa, boortee ture. Ee, boortee, ijoollee boortee illee ijoollee baay'een saahiba. Boorteen tu yoo eessa jara keenya? Kana wannoo kana karma wannoo Harargee lixaa kanatti fakkaate boortee. An boorteen beeku, an bookeen beeku malee. Achi toora anatu beekamaa itti dawwala, silkii isaanii qaba, asuu warra jiran baay'ee. Duuba ijoollee baddeessaa yoo wajjin rakkoon dabarsine, ijoolleen baddeessaa kana kan rakkoo hin dandeessu. Ijoollee baddeessaa ta'an waliin rakkanne hin jiru. Ee, isaan rakkoo hin danda'an isaan. Rakkoo rabbi sitti fidamaa dadhabdee dandeette minamuu hin danda'u. Rabbi yoo barbaade adii akka keetii kana rakkisaa bara. An akkatti rakkadhee hin jira, maal rakkinni bar maallaqa qofaa miti. Amma rakkatuma jaarsa barbaadaa jirtaami. Homaa harkaan qabne rakkoo. Rakkinni maallaqa qofaa miti, waa hedduudha. Osoo aggaaroon dhayne dura ijoollee wannoo dhaqa jimmaan keessaa dura.